Wow! Kennaan jedhee. Iddoo takka. Bika takka bika. Iya. Taa'e taa'e taa'e. Yaa abbaa kiyya bara tokko waan natti taphatee sin tura naan jee kana godhe. Waan nama jiru silaayi ni sodaadhe lubbuu dandeetti galaafatee jira. Mucaa akkam baanta maal jechuu barbaadde? Maal akkanuma dulloobes? Hin dadhabe sa'aatii 8 irra feemi. Gandi, salaam alaikum. Waalaikum salaam. Sadaqaan Muusaa. Rabbi si haa kennu obboleessa kiyya. Rabbiin gabbiyoon naa kannaa isinumarraa naa kannaa naa kannaa. Rabbi si haa kennu hin jee. Gabi gandi sadaqallee namaan buusan gandumaa akkamiin dhufe irraa. Woy ajab, woy ajab. Yoo kadhatan akkanatti qe'ee keenya dhufe. Kadhataan isaa ifanne woy rabbi gabbu'ee naa kenna. Haadha Safiyaa. Ooy. Maal jettee? Mee kadhataan bakka baasa waan. Aboo gurbaa kan waa kadhatu. Kootu abbaan manaa si Gabbee yaama. koo jedhan hin dhaga'u. Abbaan manaa si yaama kootu yaa gurbaa waa kadhatu. Ee. Waa rabbi garaa isin laaffisa fakkaataa jira naa. Boo Yoo eessarraa dhufte? Asuma kara magaalaa kanaa hin dhufe. Magaalaa kanaa hin dhufte. Araadaa nutti ta'uu barbaaddanii isin warri katamaa kun dhugama kadhataati. Abbo sadaqaa naa busaan deemaa na arrabsuun. Oh, oh, kadhataa. Oh, akkuma dafqee yaaffisuun dafqisiisan ta'e. Danqee hojjadhee akkasii isaanii danquu jira. Danqee hojjadhee miti. Danqee hojjadhee horii waan nama. Baay'ee mana kun nama. Kadhamaa waan ta'u. Dhuftee sabrii tiyya. Ayyee koo faxara nyaadduuti. Faxarri godhamee jira. Mucaa Sabriina maa turte mee loowwan sanarraa yaasi gara oduutti himamee narraa yaasi. Dhiisi karaa barumsaa adeemtu isiini. Barnoonni sii ga'ee jiraanuu faxara nyaattee adeemtanaas. Ida waan haasoftu gaafgaaffitti wayi. Maa yaasii ati dura harma dura maaliif hin yaasiin ati ka yaas. Ammaa turraa siyaasa bakka dhiisi kamtoon kee karaa barumsaa adeemtu gudee deemati faxara nyaaddu. Ee gara barumsaa deemuu waa bareeda ati horii narraa yaasi ka ati deemi mucaa Sabriina ati horii naa yaasi kaamee horii haa yaaftu ka jettu harma dura maaf hin yaasiin. Sabriinaa tiyya. Deem rabbiin nagayaan si haa laaffisuuti naa dhaqi baradhu giseen koo gaammaayee hin turin akkanaa jettee nama jallaa jala deemtee narraan jallatin giseen koo. Ayyee. Karaa irra na dhaabatin dafii gali mucaa Sabriina dafii gali. Sa'aatiin deeme. Ayyaantu! Haadha Sabriina! Gurri maal ta'e? Haadha Sabriina! Maal taate mee gabbaye? Waa sii himuufi. Oorutti illee waa mari'anna amma ati akkuma beektu san ganda sanillee sanillee laakkaa deeme akkuma beektu san ganda laakkaa deeme ati waan biraan beektu. Sa'aatii 8n naan fidin hojjaa sa'aatii 6 walakkaa illee hin fidin 5n naa fidi. Ka'an jedhu dhaga'i dura. Dura dhaga'i mee gurra achi irraa deeffadhu dhaga'i. Sa'aatii 5tti naa fidi hojjaa. Siifin fidaa yaadee. Ee atamma erga waa'ee durba diddiimaa si dubbadhe atamma sanuma yaadi mana keessa lafa mari ganda keessa lafa mari. Fundaa boona ndabe na laaltaa. Hin dhaabdu hanjamaa dhugaa seetu. Haadha Sabriinaa. Oye haadha Sabruu xiyya dhugaan seeyin kaan hanjamaaf siin jedhe hanjamaallee wallaalte haga na jedhaa gowwoomte bee turteertaati. Ay jaartii tiyya na jedhaa gowwooman. Ooruu an jirullee si himaa ooruu keenya hin beektu ka samoona kana itti hojjechuu jiru. Ka oliiti koottu haa sin rakkisu sin dararu ka oliiti koottu dararamtuu tiyya. Yaa dararamtuu tiyya. Ah. Ah. Ay, ay. Ah. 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 Yaade yaade ati na yaade ansi yaade ati ni beekta waa wallaaltu hammam turtu suuti waan ooltu meenan irraanfatin ammuma jirtu. Arramma ooyiruun toltee jirti akkam ooyiruun maashaallah. Toltee dhiisi waan makkana tolee waan agarree dalagee jira dhiisi jaarsi barana maashaallah. Abbaa Sabrii! Abbaa Sabrii! Eessa jirta? Hojjaa sii deebiin jira koottu. Dhiisi dalagee jira dhiisi har'a. Warri magaalaa keessa jaarsa gabaree heerume silaa ni harkata laa waa hundaa'u maashaallah. Amma dhufta. Ee amman dhufe. Ammaan dhufe mee koo dadhabdee jirta gattaa abbaa sabrii. Mee ilaali hojii ani hojjedhe kana hunda. Ee bar maashaallah. Cireeti. hojjettee jirta. Kana hunda. Hojjaa Mee buuse fiigdee hojjaa kana. Hayyee. Yaadha sabrii tiyyaa ati. Maal gaa? Sa'aatiin irra rufte sa'aatiin hin deeme. Ee mee waa wajji haasoyna naan jettee kutte isa wajji haasoyna haaseekaa. Ayyo haadha sabriiti. Oo Taan siin jedhu waan an siin jedhu hundumaa nima fudhattaan. namaan fudhadhee. Abbaa haadha manaatiif abbaa manaa jechuun jaarsaaf jaartii jechuun afaan biraatiin nama walii dhaga'ee waan waliin jedhe hunda. Dhugaa keeti. Dhugaa keeti. Dubra yoo qabaate dubra tana heerumsiisna yoo jedhe. Ta irra walii galee tolema jettee jaartiin jaarsaa fudhatte. Haaya. Eh? Ayyee. Hin dhagaartaami? Wooma khayrii natti himi gaa waan inni hin feene miti. Oma ati feetu. Mee himi haasa'e mee. Oma ati feetu. Horiis dibicha tokkos yoo feenuun gurgurra waliin jenne ati jettus an jedhus namni kama walirraa fudhate jaarsaaf jaartiin keerii ka rabbi jaalatullee. Ayyee. Amma Haya, waan reefu jettu san naa himi mee amma dubbii natti hin dhedheeressin ni mirqaante ati hin dadhabde takkalleedha. Ilaali. Walumaa gallee Haya, waan an siin jedhe tole jettee fudhattee akkuma walii galle jirra. Amma hin beekta. Guyyaa duraallee namni hin dhufe sabriinaa teenya kadhachuuf. Haya, har'a tana naa fidde. Kabajaan nu gaafachuuf dhufa. Haye, Warri abdiileen dhufa. Warra jabaa hin beektu. haye. Mucattiin teenya urji bareedduu ganda kana keessatti akka intala teennaan jirtu. Haye, barna dura fixxee maaliin jechuu taa'ame anu waa hunda fixxee barna dura. Haya, mee Akka fixadhu. ganda keenyaa hin jirtu guddas si hafe qo kuntaala tokko si hafe sillee Haye. hin haasofta. Ta akka urjii akka intala teennaa waan hin jirreef Ah, warri abdii hin dhufe haye. warri jamaal muusaa hin dhufe. Haya. Amma cabsaa kaleessa illee edallee warra dhufe san argitee mi? Eh. Mucattii kana kabayyaan warra dhufe sanii Ani kenninee. waan isin jiru dhageessa intaltii tiyya naa qaalitti qaba masii qaalitti qaba takkittii tana laa siif hima mucayyoon tiyya bareedduudha ganda kana Dura na na xumurte. dhagaye kanaaf sitti hima mucayyoon tiyya ganda kana keessaa takka isi bareeddu hin jirtu Dhugaa. mucayyoon naafete gurraacha Akkasuma. mucayyoon teenya bareeddu diimtu Akkasuma. tana laa warra biyya alaa jiru biyya Ameerikaa jiru sanka ka mana daawwitii keessatti akkatti lallaaltu laa keessatti laa mucayyoon teenya bareedduun sun. Saniif An kan inni duraayyuu malee laal. ka horii fi gaala keetii kan ka biraa dhalii An duraayyuu laali an duraayyuu mucaa teenya tan akkuma yaade diimtuu adii boora bareedduu sani urjii sani akkuma an yaade laal. Akkuma an yaade nuu taate alhamdulillah. Bashaashummaa akkuma jaartii tiyyaa si'iiti. Akkuma bashaashummaa bashaashati. Amma akki goonu walii galuu qabaanna. Kanaaf ani ka dura siin jechuu jiru beekte warra Ameerikaanii nurraa dhiisi. Ooyiruu kana naannoo kanaati warra ooyiruu qawwee seena. Ooyiruu si gargaaran soddaa kabajaan kabajaan dhufanii si gargaaran dhaba. Warra horii horii faltii horii ana artuuf deemta. Waan kuteen kute ittiin hin taatu. Warra ooyiruu qabu ka kabajaan si dhufee si gargaaru si wayya warra katamaa ka jettu isaan mucaan warra maammadii nas warra katamaati heerumteeti maabiraatiin ajjeese. Ani waan barbaadu waan akka magaalaan nu haa galchanii jecha an gaalota kiyya akkam godhee horii kiyya akkam Gaalan godhee. gudise gaalan fedhu mucayyoon barbaadu. biyya naa gudise mosii gudise hin barbaadu. Jaarsi yoo ta'e warri bituu fi ka keessa Ammas ollaan. wal dinneemi mana walii galaa nu dhiifadhu. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaadhullee carraa jiruutiin sin dagadhu ani. Baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo baadiyyaa biyya koo ganda dhalootaa koo sirraa fagaadhullee carraa jiruutiin sin dagadhu ani. Suuraa faa kaafadhee Kunuu qobaa tiyyaan ta'e silaa bashannana addaati kunuu. Wayii garuu yaa yeroonis geessee jirti. Yoo rabbi jee torbeen hin deebi'a. Arraafni kee garuu.